በጣም ነው ያሳዘነችኝ። በቃ ማለት ለምን እርግጠኛ ስለሆንኩኝ ነው። አሁን እንዳለ ሁላችሁም አግባት ያላችሁ ሁሉ በኋላ ወይስ መያለካን እውነቷን ነው እኛ ከሷ በላይ ሰይድን አናውቀውም እንደምትሉ እርግጠኛ ነኝ። አሁን እኔ ተናደድኩኝ። Egaan Sumayyaa waan jette dhageessanii jirtu dhugumaan har'anan boo'e jette dheengadda gaafa seenii hospitaala galtee kaaseen boo'e Roozaanii jette amma baay'ee tokko ani kaameraa dudduubattan boo'ee dhufee boo'ee fixadheetan dhufe ani kaameraa fi lafiitiitti boo'uun barbaadu kaameraa fi lafiitiittis boo'uun jaalladhu ani hedduu garaan kiyya na gubatee baqa isinii warreen uummanni koomentii Sayidoon hafuudhu jettanii akkasumas immoo warroonni viidiyoo ri'aakshinii Sayidoo irraa hojjettanis nurraa hojjettanis inni naaf ta'e hin qannaate naan jettanii ani waan tokkoyyuu hin qannaane ani waa tokkoyyuu inni naafne garuu mucayyoon bareedduun akkasii akka isatti heerumtuun barbaadu akka isheen isaa wajjin jiraattuun barbaadu akka isheen jireenya bareedaa jiraattu barbaada malee ani kanaaf miti. Garuu isin inni naafte naan jettanii ani Sayidoon utuu naman hin beekin fuudhee natti tolaa dheengaddayyuu ani beezaa fuudhi jedheeraanii ta'uu beezaa fuudhe ani hin beeku beezaayi amala ishee hin beeku garuu ishee kana immoo amala ishee wajjin nyaadhe dhugee kanaafan beeka kanaafani akka isheen itti heerumne barbaade amma isheen itti heerumte bultii ijaarratte Sayidoon amalli baree hin dhiisu inni ammatuu shamarree Itoophiyaa hundumti babbareedduun dhuftee Sayidoon fuudhii barakinaan dhugaa jette hin fuudhatte inni xaaxaan qabu hin fuudha wajjin jiraataa jette yoonni isin na taazzabaa jette yoonni Roozaa fuudhee mana kaa'ee warroonni viidiyoo nurraa daladdanis warroonni koomentii barreessitanis Sumayyaan dhugaashee jette otuu yeroo sana Sumayyaa dhageenyeerra ta'ee otuu yeroo sana Sumayyaa hubanneerra ta'ee kun hin jiru jettanii hin gaabbitu waan amma barreessaa jirtan kanatti waan amma dubbachaa jirtan kanatti inaaffaadhaa hin qannaati jettanii na loltaan kanatti booddee hin gaabbitu maal jette naan jedha Sumayyaan maal jette jedhaati viidiyoo kana qabadhaa hin dagatinaati sammuu keessan keessatti seef godhadhaa. Ani waa tokkoyyuu hin naafne mucaan kun intaloo kana fuudhee mana kaa'ee yoonni borimmoo kan biraarraan hin barbaaddatini Sumayyaa jettanii na waaminaa viidiyoo kana seef godhadhaa jette sirriitti jette ani hinaaffaan qabu mucoo mana kana kaa'ee Sayidii dubara bareeddu argeennaan biraan darbu jette dubara bareeddu argee jennaani biraan darbu hin fuudhaa jette anu akkasitti gubachaa jiraachaa ture. In beekte Roozaan akka inni na gubaa jiraachaa ture amma immoo utuu beektutu isheen itti heerumaa jirti goyyoomsee inni ishee jaallatee miti isheen dhugaan jaallattee jirti garuu inni immoo dhugaan hin jaallanne ammatuma isheen natti heerumtu ta'ee yubbaa giddiidhaan hin fuudha jedhee waatti hojjisiisuufi jette siirii wayitti hojjisiisee fuudha kan beektu miti. Yoo isheen diddeeyyuu waan hin godhee fuudhu anatu beeka jedhee inni ishee fedhee miti anaan na aarsuu fi anaan na qannaasisuuf malee Roozaa jaallatee miti. Isheen immoo dhugaadhaan jaallatti isheen bareedduudha isheen nama gaariidha qalbiinsee sammuunsee waan hundumtiyyuu bakka nama gaariidha sharrii wayituu hin beektu namni sharriidhaaf jaallataa dhugaadhaan. Jaalala jaallata adda baastee hin beektu kana rakkoo ishee kanaaf ani boo'ee ani mammaan buuseen boo'ee sababii isheen hiriyaa koo taate akka obboleetti koo xiqqishootti ni ilaala malee takka akka hormaatti ilaala hin beeku hormayyuu ani horman hin jaallanne utuu Sayidoon fuudhee natti tola namni Sayidoo wajjin jiraatu nama jaannama dhugaara viidiyoo dhibaa jechuudha addunyaa irratti saakaraattis nama gubateedha namni Sayidoo wajjin jiraatu bakka sirrii miti jette dhugaa rabbii sirrii miti amallisaa baay'ee tokko baalayeedha asirratti viidiyoo irratti argitan miti hundi keessanis argaa jirtu kuuwwan argaa hin jirre malee baay'ee tokko rakkisaadhaan kanaafanii garaan koo madaana ta'e gubadhee jette. Kaameraa dudduubatti boo'ee fixadheetan dhufe malee asirratti boo'uun barbaanne malee ani mucoo baay'ee jaalladhaa baay'ee kabajaa jaalala guddaan qabaa fi garuu Sayidoonii rabbuumti hojii isaa kennuuf malee waan an jedhu tokkollee hin qabu mucayyoo bareedduu kana rakkisee anammatuun hin jaalladhu ta'e Roozaaraan dubbadhu jette osoon hin jaalladhu ta'e kalli walii maaltu na galchetti hafuudhu maaltu na dhibee isheen iyyuu dattee argitu maaltu na galchetti amman beesaa fuudhee inni himmatti hin qabatte waa tokko jette maaliif ani naafaa jette
maaltu na hinaafsise utuu hinaafe ani itti kanaan duratti hin deebi'u jette waan hin barbaanneef waan inni na gubuu fi waan jireenya sanaan hin taaneef malee jette. Egaa sanas ta'e kanas ta'e egaa ani akkama yaada mataa kiyyaatti kan naashee ammaa kan isheeti akka yaada mataa kiyyaatti Sumayyaani dhugaadhaan hinaaftee jirti. Saayidoon akka jireenya gaarii jiraatu hin barbaaddu. Amma sobdee maqaa balleessiti. Amma maal jetti Saayidoon hin sobatte. Hin sobaa ofiisaatii sobeetu sobduu nu godheette. Maaliif jennaani dheengadda ofuma isaatii barakiinaan dhugee jedheetu footoo poosti godhee jette. Barakiinaa footoo bukkee kaa'ee poosti godhee jette. Nuti sarraa ilaallee viidiyoo hojjennee jette. Ofumaa hojjennee hin dhunnee jedheetan dubbadheette. Cumaanii narraa deebisee ani barakiinaan dhunnee Sumayyaan hin sobdii jedhette. Sumayyaan iyyuu hin dhunnee hin soban waas taallalee jette. Isa kutee nu buusee hin sobaye kijiba hin gashuutte. Kijiba hin gashuutte. Ayyuuyyuu mana keessatti dhiisee jette. Dhimma isaa akka waan anaan na barbaadu jette. Takka Yamanii dhaqa, takka Gondoriin dhaqa, takka eessa dhaqa. Hin sobatte bara mucaan mana keessatti rakkattee tan karaattatte jette. Baatee sokkitee ayyuun jette. Amma immoo engadda barakiinaan dhugee jedhette. Engadda immoo kaleessa mogaa viidiyoo irratti taasisuu hin dhunne ani barakiinaa wayituu hin dhunne jedhette. Maaliif immoo ergi barakiinaan dhunne maaliif tan balalii hojjetate maaliif barakiinaa footoo bukkee kaa'ee dhedhee duddaan galee ciiseette. Hin sobamuun sobuutti hin sobatte. Egaa Sumayyaan isin sobdi inni hin sobuuti waanuma sanaa isaan jalaa fuunee haasofna waanuma isaan dubbisanii itti taanee hojjenna dhugaa. Sumayyaan illee kuttee buufti soba kanan gashitu. Innillee hin sobaa jette isheenis akkuma argitan gaa dhageessaniitu viidiyoo jechuudha lachuun isaanii beektaa sababii wal dhiibanii fi wal waqqasu beektaa waan xiqqoo walirratti eeganiitu hiccitii walii bakkee baasuun beektu miti. Sumayyaan amma Saayidoo irratti yoo waa argatte abadaan kaameeraan xinnoo ishee waa qabeetu hiccitii jalaa baasti beektanii guyyaa tokko ayyuu reebne hin sobaa kaameeraa qabettee kaamericha bakka inni qabeessanitti fiddee keessaa murattee fiddee dhugaa rabbi bakka kaameeraan itti dogoggora ta'eetu amma inni Sumayyaa goyyoomsuudha jedhee ayyuu reebe. Isheen kee saniin booddee kaameeraan tasa qabate natti fakkaata. Wallaahi hin agarreen. Sumayyaan keessa muradhuuti kottu kaa gugussaa dhugaa rabbi kunuutti sobanii walii galanii toonaan nagaayyoomsanaaf diraamaan irratti hojjechuuf kunoo sobanii warreebanii kunoo kun immoo maan reetti Saayidoon keessa nagarreen viidiyoo gadhiisee biraa kutee inni hin beeku achumaan boromtii isaa dhufee arreebuun biti bakka Sumayyaa akka isheen tolinaa jettuufanii reebeedhe iccitii isaan qabattu jala baasti maaliif walii gachaa jiru amma isaanii intini walitti ta'anii abiddaaf cidii walitti ta'anii jiru bara kanatti walii gachaa jiru jechuu kanaaf isheen iccitiin qabattu innillee iccitiin qabu Sumayyaa hin sobdee innillee isheenillee hin sobaayetti kanaaf jennaan nuti waama saaraa dubbannaa ani akka mataa kiyyaatti Sumayyaan inni naafteen jedhe naaffaa hin qabdi garuu nani naafettee dubbatti hin dhoffatti dubartii waan taateef tasa wallaahi kaameeraa cufattee seen Saayidoodhaa boossi malee wanniidhaan boossu roozaadhaan boossu Saayidoodhaa boossi garuu achi abbaatee nani naafee garaanna gubatee maarreedha isiniin jetti abadan hin jettu hin dhoffatti dhugaa rabbee hin dhoffatti achi abbaatee maqaa balleessite of hin balleessite maqaa sobdee jabduu wayii boontee korteetu. Teessee dubbatti jechuudha. Garuu dhugumaan akkasuma yaa miidiyaa irratti hin boossu. Ija seetu beekama. Antinii taatee jirti. Imimmaan ija see keessa gugguutee jira. Akka isheen boosse garuu isheen Saayidoo bohaarsiisu roozaadha boossisee tanii tuuma baakoo wanne. Isa kana muudiin itti qabatte dhugaa rabbii maaliif jennaani. Saayidoo nama bohaarti garuu nani naafee nan qabne isiniin jettee achi abbaate hin jettu. Inuma waakkatti dhugaa rabbii. Kanaaf akkasii kana fakkaata viidiyoon see chaawwan akkaan tura.